ati najjabaatus ansirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaqe kan na keessa jiru jaalalli kee hin baane ati na diddullee tas ansin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimsee atis hin fullaane gara jabinaane yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaane biqiltuun jaalalaa tan onneetuu keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftee latte baasuuf abaaboosaa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akka baala saafoo itti ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukeetti wal baatu akka baala saafoo itti ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukeetti wal baatu. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisaa hojiin agarsiise nurra dandeettiisaa xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaaban dhaabuuf guddinasaa ati ni jaalatamte siin galle keessisaa kan argina qofa bu'aa bayii isaa wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa sitti daantaan taane manca'uun bu'aasaa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasaa. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite. Rakobu mamte, rakobu mamte. Osoo dhugaan ta'ee jijjiiramuun kan kee osoo sitti gafee an ofitti beeke silaa sittiin aaru garaan koo si qeeqe osoo nubatiin dhugaa fi dhalatti hamaan na jijjiiramte osoo addan baasin waanuma nattis himan odeessinaan sitte. Jaalala daraarsine bultii jaarree firiitti goone guddoodhaa firti akkatee jiruuna wajjin fuullaa taate otuu mannaatiin nagantee tuwiddana akkata yoo beeksine deeluwaa bilaashitti nafuu himimaan koo akkaan yaa'ee. Karra kee cufattee fagaattus na jala ati maseensitus biqiltuu jaalala ani hin buqqisu haateetti onneerra achumatti eegseen kunuunsaa jiraadha si jaalachus baadha yoomuu si yaadadha kalee qofaa miti har'as an sin jaalladha maquma keetiin jaalala yaadadha biqiltuu jaalalaa kophaa kunuunfadha abaabus yoo hafte sirnaanin eeggadha jaalala yoo jedhan isheen si yaadadha of keessattis laalee siin obsaa jiraadha amma sittanin an biqiltuun goysu amma umrii kootii na waliin yaateessu anuma wajjin hanga boolla seentu lubbuun hanga jiru isheen hin buqqaatu. Koma si jaalatu keessaa tokko anaani eenyu abbaan hiree eenyu sitti aanaa halkana googa'u ciseetu si yaadaani. Atina pimbene bebe Kopa lukub sadar Anbikan sikai Oso bete Irifata sila lafakati Iyong gajise Iriban kabo Rafedam bage Kopa haso
siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti murakkadhe osoma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mararoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e yaa ta'u natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koore barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalaya dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhes si gaafadhe rirrifachaa naya afaan kan koo gogaa arrabaan ta'a ati ni cal'ifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafa saddaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. والجلنا نقماني ورسسبو كل مالي توما بيقو قراني أنت اللي دينا سبيني والجلنا osoo hin beekin sammuu daa'imaatiin osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin anis of hin barre guyyaatti na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. osoo hin argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetiin. anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin gaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhube gaafiin garagaraa biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa jaalalli gam tokkoo bu'aan qabuu beektaa maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa. Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otoon si yaadu ani ribaan nabee halkan na dheeratee dafee kan si ergu naaf jecha gabaabbatee. jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. osoo si dheebodhu hamaan jiraatu godhatee hojiisaa hojiin agarsiise nurra dandeettiisa xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaaban dhaabuuf guddina isaa ati ni jaalatamte siin galle keessisa kan argina qofa bu'aa bayii isaa wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. sitti daantaan taane manca'oon bu'aasa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasa. jettee oduu mannaan dhugoomtooni darjattee tuunarraa moramte nama deessite.
waan xiqqoo dhageettee guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite. Nugumani warse sobo kolimale tuma bego garani anjalide na subile ya bibi na midi narkawaya dalale ati najjabaattus an sirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaqe kan na keessa jiru jaalalli kee hin baane ati na diddullee tas an sin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimse'an atis hin fullaane gara jabinaane yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaane biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftellatte baasuuf abaaboosa.